Ati dhiifama gochuu ni dandeechaa? Namni dadhabaan dhiifama gochuu hin danda'u. Kan dhiifama godhu haala nama jabaadha. Dhuma irratti kan siif lakka'amu waggoota jireenya kee keessa jiran miti. Jireenya waggoota kee keessa jiruudha. Kana ofitti himtee beektaa? Abbaan abbaa kootii eenyuyyuu yoo ta'e dhimma koo miti. Kan na nyaachisu ilmi ilma isaa eenyu ta'uuf akka jiruudha. Gaafa ol baatu warra sii gadii hin dagatin, sababni isaas gaafa gadi buutu isaanuma deebistee argatta waan ta'eef. Lubbuu kee waan hin taaneen hin dhiphisin, sababni isaa akka si darbuuf kan siif barreeffame sin argatu, akka si argatuuf immoo kan siif barreeffame sin darbuuti. Maatammaa Gaandiin akkana jedhe, Gammachuun yeroo wanti ati yaaddu, dubbattuu fi hojjettu tokko ta'uudha. Cubbuu jibbi malee cubbamaa garuu jaalladhu. Eenyummaa kee guutumatti ibsachuuf eenyummaa koo guutumatti ibsachuuf bilisummaa na barbaachisa. Murteen kun kan hunda keenyaati qalbeeffadhu. Umurii dheerachuu yoo feete waan gaarii hojjedhu. Nama kamiifuu ilaalcha gaarii fi kabaja qabaadhu. Haqaa fi dhara ragaan xiinxalii adda baafadhu. Ejjennoo sirrii kan mataa keetii godhadhu. Nama tokko yeroo jaallattu amma argattutti otoo hin taane amma dhumaatti jaalladhu. Isa har'aa akka salvaajii uffatanii boru baafatan dhiisi. Gaafa qabeenya argattu uumaa kee yaadadhu. Qabeenyi hiyyummaa irraa malee du'a irraa sin oolchu waan ta'eef. Waan hunduma amanuudhaaf hin ariifatiin, sababni isaas sobni dhugaa irra ariifatee gurra si lixaati. Nama balbala onnee kee rurrukutu hundumaaf ariifattee hin banin, sababni isaas namni tokko tokko akka ijoollee balbala rurrukutee fiiguu jaallata waan ta'eef. Wantoota torban sitti hima, waan si fayyadu jireenya kee keessatti qalbeeffadhu. Haqaa fi mirga keef sodaa tokko malee falmadhu. Lammii fi biyya keef bilisummaa dheebodhu. Haala kam keessattiyyuu nama hin miidhin. Waan sadi sitti himaa qalbeeffadhu. Warroota dhukkubsatan bira dhaqii gaafadhu. Haadha fi abbaa kee kabajii kunuunfadhu. Lubbuu baattee lubbuu namaa hin balleessin. Yeroo hojjechuu qabdutti yoo hin hojjenne yeroo kolfuu qabdutti boossa jechuudha. Kanaaf tattaafadhu. Nama si sobu maaliif akka si sobu hin gaafatin, sababni isaa gaafii kee deebisuuf soba biraa si soba waan ta'eef.